ijaarsa biyyaa mirkaneessuu fi ilaalcha dhuunfaa keessaa bahuun faayidaa waloo fi dhimmoota tokkummaa biyyattii cimsan giddu galeessa godhachuun murteessaadha. Siyaasa Itoophiyaa keessattis paartilee siyaasaa dabalatee dhaabbileen maqaa lammiilee biyyattiitiin socho'an tokkummaa isaanii gama birmadummaa biyyaatiin jiru cimsuun dhimma ijoodha. Itoophiyaa keessattis siyaasa faayidaa dhuunfaa irratti hundaa'ee mudataa turenis qormaanni hedduun biyyattii akka mudatu ta'aa tureera. Mootummaan ida'amuu rakkoowwan duraan turan furuudhaaf hojimaata qopheessuun hojjechaa jiraachuu ayyoonni ni dubbatu. በአንድ ቤተሰብ ውስጥ ቤተሰቡ maatii yoo fudhanne maatiin tokko yaada tokkoon ida'amanii yoo hin hojjenne manni ni diigama. Kanaaf fageessanii yaaduun barbaachisaadha. Faayidaa biyyaa jechuun faayidaa kiyya jechuudha. ምን ማለት ነው? ለምሳሌ በሀገራዊ ጥቅም የሀገር ጥቅም ማለት እኮ የኔ ጥቅም ማለት ነው። waggoottan muraasa asittis Itoophiyaan yaadama waloo cimsuun faayidaa biyyoolessaa mirkaneessuu irratti mootummaan ida'amuu yaadama haaraa qopheessuun hojii bu'uuraa hojjechaa jira. Faallaa kanaatiin immoo qaamoleen faayidaa dhuunfaa isaanii maqaa ummataatiin guuttachuu barbaadan akka jiran kan himan ayyoonni kunneen kun immoo biyyaa fi ummata irratti rakkoo kan fidudha jedhu. የግል ጥቅማቸውን የሚመለከቱ አካላትም ይሁኑ ግለሰቦችም ይሁኑ namoonni dhuunfan faayidaa dhuunfaa isaaniitiif qofa yaadanis ta'ee dhaabbileen faayidaa dhuunfaa giddugala godhatan mira nama ብሮ ዋን ያንፍ በላፍ ፊዱ ደንደው ስለሚወጣ በጣም አደገኛ ነው። በስሜት የሚደረግ የፖለቲካል እንቅስቃሴ ዋናው መዳረሻው ሶሶቺን ሲያሳ ሚራን ገገፈሙ ዱምኒሳ ወልቲ ቡይንሳፊ ሎላዳ አከሱመስ ወልቲ ዱፌኝ ሐዋሱማ አከላፉ ካንታሲሱዳ ያረገ ካሉት ሁኔታዎች መካከል ይሄም የራሱ የሆነ ድርሻ ይኖራል ማለት ነው። namoonni dhuunfaa fi qaamoleen siyaasaa faayidaa dhuunfaa isaanii qofa dursanii socho'aa jiranis of ilaaluudhaan ilaalcha isaanii sirreessuu akka qabanis ayyoonni kunneen dhaamaniiru. የጋራ እውነት መኖሩን የምታይበትን አይንህን ይነጥቃል። ija ati dhugaa waloo itti የጋራ እውነት ነው። dhugaa walootu waliin nu jiraachisa. Faayidaa dhuunfaaf kan dhaabbattu yoo ta'e wanni hunduu fuullee siif ofumaa kee keessatti argita. kun ሌላው immoo ሁሉ መስታወትህ ነው ማለት ነው። አንተ ውስጥ ራስህን ነው የምታየው ሌላውን ሰው ማየታት dhaabbileen siyaasaas hirmaannaa taasisan keessatti faayidaa biyyoolessaa fi dursa kennuu akka qabanis dhaabameera.